ንክትከታተሉና ንዕድም። Kun sagantaa BBC Afaan Oromooti. Nu waliin tura. Ashama, akkam ooltan? Sagantaan keenya eegale. Haleellaa diroonii Maqaleetti raawwateen namoonni 10 ajjeefamuu hospitaalli Aayidar ibse. Hakiima dubbisneerra. Konkolaachiftootni ambulaansotaa reeffi shan gara Aayidar, reeffi shan biroon ammoo gara hospitaala Maqalee akka deeman nutti himaniiru. Mootummaan haaraa Keeniyaa hariiroo Itoophiyaaf Keeniyaa irratti waan geeddaru qabaata? Imaammanni haajaa alaa baay'een mallattoo ergaa dabarsuun kan guutamedha. Haa ta'u malee, dhugaa fi hariiroon inni bal'aa akkasumas inni lafarra jiru waan geeddaramuu miti. Walitti hidhamiinsi dippiloomaasii. Afrikaatti du'a giiftii Elizaabeetiin hin gaddinuu, inumaa duuti ishee gita bittaa nu yaadachiisaa kanneen jedhan jiru. Gabaasa qabna. Odeessaalee gaggabaaboos qabna. Saganticha waliin Firaa'ol Balaay. Haleellaa diroonii Maqaleetti raawwateen namoonni 10 ajjeefamuu hospitaalli Aayidar ibse. Hospitaalli guddichi magaalaa Maqaleetti argamu hospitaalli Aayidar haleellaa ganama kana mudateen namoonni lubbuun darbuu fi kanneen miidhaan irra ga'e yaalamaa jiraachuu ibseera. Hospitaalicha keessa kan hojjetan Dr. Faasikaa Amda Sillaasee shamarran lama rukutamanii hospitaala seenuu argeeraa jedhan. 2 ድምረ ንግሆ ኣብ 2 ሰዓት ኣከባቢ ክልተ ደቂ ኣንስትዮ መፅአን። Har'a ganama naannoo sa'a 2tti dubartootni jaaran lama gara hospitaalaa dhufan. Kanneen dirooniin miidhamanii jedhamee natti himamee dhaqeen ilaale. Wal'aansi baqaqsanii yaaluu kan hin barbaachifneen ta'us miidhamanii turan. Kun ta'ee sa'a 1 booda ammoo ambulaansonni namoota du'an baatanii dhufan. Konkolaachiftootni ambulaansotaa reeffi shan gara Aayidar, reeffi shan biroon ammoo gara hospitaala Maqalee akka deeman nutti himaniiru. Hospitaala keenya keessa madoon 13 dhufanii jiru. Haleellaa dirooniin miidhamanii gara kutaa baqaqsanii yaaluu kagalan jiru. Fuulli isaanii, harki isaaniif mataan isaanii ka miidhame keessatti argamu. ኣብ ርእሶም፣ ኣብ ገፆም፣ ኣብ እግሮም ዝተወቅዐ። Haleellaa diroonii har'aa guyyoota walitti aanan lamaaf kan raawwatame yeroo ta'u, mootummaan Itoophiyaa haleellaawwan kana ilaalchisee yaadni kenne hin jiru. Qondaalli TPLF Geetaachoo Raddaa haleellaan diroonii har'a magaalaa Maqaleetti raawwachuu himanii, haleellaan kamuu injifannoo humnoonni keenya dirree lolaatti argatan boodatti hin deebisuu jedhan. Kibxata kaleessaas haleellaan diroonii Yuunivarsiitii Maqalee kaampaasii Addii Haqii jedhamutti raawwatamuu humnoonni Tigraay komataniiru. Mootummaan Itoophiyaa waraanni kaaba Itoophiyaa dhukaasa dhaabuu ji'oota 5 booda torbee 2 dura yeroo deebi'ee eegalu buufataalee waraanaa TPLF xiyyeeffachuun haleellaan qilleensaa akka gaggeeffamu beeksisee ture. Gama kaaniin loltoonni Itoophiyaa fi Eertiraa Shiraaroo fi iddoowwan biroo qabachuu ajajaan loltoota TPLF ibsan. Ajajaan humnoota Tigraay Jeneraal Taaddasa Warrada loltoonni Itoophiyaa fi Eertiraa waraana tibbana bananiin Shiraaroo dabalatee iddoowwan hedduu qabachuu ibsan. Ajajaan waraanaa TPLF kun kaleessa galgala Fulbaana 13 2022 waraana gaggeeffamaa jiru ilaalchisuun ibsa buufata TV naannichaa irratti kennaniin, humnoonni waraanaa biyyoota lamaa kallattii Eertiraan nurratti duuluun Shiraaroo to'ataniiru jedhan. Galaanaa Balaay dabalata qaba. Waraana kaaba Itoophiyaa waggaa 2 guutuuf dhiyaate dhukaasa dhaabuu ji'oota 5n booda torban 3 dura deebi'ee hammaateera. Abdiin waraanichi karaa marii nagaa furmaata argataa jedhus deebi'ee dukkanaa'aa jira. Waraana deebi'ee hammaate kanaan wal qabatee humnoonni Tigraay irra deddeebiin adda waraanaa hedduun waraanni qindoomina mootummaa Itoophiyaa fi loltoota Eertiraan irratti banamuu himachaa ture. Mootummaan Itoophiyaa gama isaan waraana kana deebi'ee ka jalqabe humnoota Tigraay ta'uu malee waraana kanaan wal qabatee odeeffannoo hedduu kennaa hin jiru. Himannaawwan irratti dhiyaataniifis deebii hin laanne. Humnoonni TPLF erga waraanni akka haaraatti eegalee naannolee Amaaraa to'atan akka Qobbootti dhiyaate lolli jabaan Qaammee 3rraa eegalee gaggeeffamuu fi injifannoo argachuu himu. BBC'n garuu kana addatti hin mirkaneeffanne. Gama kaaba Tigraayin garuu humnoonni mootummaa Itoophiyaa fi Eertiraa waliin ta'uun haleellaa jabaa banuu, Shiraaroof iddoowwan kaanis qabachuu hoogganaa waraana Tigraay akka ta'an kan amanamu obbo Taaddasa Warrada TV Tigraayitti himaniiru. ታሪክ እንዴት እንደሚገልጸው ግራ የሚገባ ነገር ነው። ግን የኢትዮጵያ ሰራዊት በኤርትራ ተሻግሮ። Seenaan akkamitti akka ibsu bitaa namatti gala. Waraanni Itoophiyaa gama Eertiraatti ce'ee izii tokko guutuun kan Izii Bahaa jedhamu humnoota Eertiraa waliin adda waraanaa lamarratti hiriireera. Inni tokko karaa bitaan Eertiraa Tambeeniidhaan godhee, karaa Shaallaal Aadde Aseeriin godhee gama Shiraaroon kan loluudha. Humna waraanaa kana waliin kutaa waraanaa Eertiraa 12 hiriiraniiru. Kana jechuun Izii Bahaatti ida'uu kutaa waraanaa Eertiraa 12 jechuudha. Gama mirgaan ammoo Baadimmee ka'umsa godhatee humni haleellaa raawwatu guutummaatti kan Shaabiyaati. Asiinis humna lafoo kutaa waraanaa 12tu hiriire. Addoota waraanaa kana lamaaniin Izii Bahaatti dabalataan kutaa waraanaa Eertiraa 24 fi kutaan waraana makanaayizidii Eertiraa lama humna isaanii guutuun hiriiraniiru. Humna guddaatu hiriire. እና ትልቅ ኃይል ነው የነበረው። Bara haaraa Itoophiyaatti gidduu waraanni cimaan gaggeeffamutti TPLF waamicha dhukaasa haa dhaabnuutii dibaabee Gamtaa Afrikaa jalatti mari'achuuf walii galeera jechuun ibsa baasee ture. Ibsa kana dhaabbileen idil addunyaa dhimma Itoophiyaa irratti yaaddoo qabnaa jedhan simatanis, mootummaan Itoophiyaa deebii ifa ta'e hin kennine. Hoogganaan waraanaa Tigraay Taaddasan kaayyoon mootummaa Itoophiyaa Tigraayin deebisanii to'achuun waraana hiikkachiisuudha jechuun sababni waamichi isaanii fudhatama hin arganneef ibsan. ሁሉንም ካፒታሎች የትግራይን የመቆጣጠር እንትን ነው የነበረው። ሶስተኛ ምዕራፍ ነው። አራተኛ ምዕራፍ Kaayyoon isaa magaalota gurguddoo Tigraay qabachuudha. Kunis sagantaa baafataniin boqonnaa sadaffaa irratti kan raawwatamu ta'ee, boqonnaa arfaffaan waraana hiikkachiisuudha. Diddaa Tigraay dhaabnee haala kanaan waraana Tigraay seenaa goonaa kan jedhu ture. Kunis yeroon itti kennameera. Jalqaba bara 2015tti jedhame. Qaammeen dhumee Fulbaana 1 bara 2015 boqonnaan sadaffaan ni xumuraa jedhame yaadame. Maqalee, Shiree, Aksuum, Addigiraatii fi Adwaas to'annee xumurra jedhanii ture. አድዋም እነዚህን የመቆ ጨርሳለን ነው። Adda waraanaa adda addaatti sochiin waraanaa jiraachuu kan himan Taaddasan, waraanichii fi aarsaan kaffalchiisu guddaa ta'us waraana kana itti fufuu malee harka laachuun filannoo isaanii akka hin taane dubbatan. በአጠቃላይ ጦርነቱ ማጥቃት በጣም ከፍተኛ ነበር። Waliigalatti waraana guddaatu adeemaa ture. Kan jabaa ture. Garuu amantaan keenya ofirraa ittisuudha. Marfamneerra waan ta'eef ofirraa ittisuu qabna ture. Amma qolachuurra darbaa jirra. Haala kanaan diinni fedha milkeesse kamuu hin qabu. Akkaan ulfaataa ta'uun isaa beekamaadha. Garuu filannoo hin qabnu. Isaan kan barbaadan akka harka kenninuudha. Garuu kuni ta'uu hin danda'u. Seenaa haaraa uumuu hin dandeenyu. ሊሆን አይችልም እና አዲስ ታሪክም መፍጠር አንችልም። Odeessaalee gaggabaaboon isinitti hima. Raashiyaan biyyoota 24 keessatti namoota siyaasaa irratti dhiibbaa taasisuuf jecha bara 2014 irraa qabee doolaara miiliyoona 300 ol baasuu Ameerikaan himte. Himannaan State Departmentii kunis qorannoo tikaa Ameerikaa Kibxata gadhiifame irratti kan hundaa'edha. Afrikaan Kibbaa lammiilee biyya alaa hojii amantaa adda addaa irratti bobba'anii jiraniif eeyyama hojii fi jireenyaa kennaa turte dhaabuu ishee ministeerri biyya keessaa beeksise. Ministeerri ministeerichaa Aaroon Mosodeelii paarlaamaa fuuldura bahuun bara 2020tti abbaa wangeelaa lammii Maalaawii fi haati warraasaa maallaqa waliin dhahanii himatamuun booda biyyaa baqatan jedhe. Magaalaa guddoo Libaanan Beeruutitti dubartiin qawwee hidhattee hojjettoota baankii uggurtee. Dubartiin kun obboleettii ishee dhukkubsattee wal'aansisuuf herreega qusannoo ishee keessaa qarshii baasuu barbaaddee waan dhorkamteefi kana kan raawwatte. Boodarra doolaara 13,000 baafachuun baankichaa baateetti. Pireezidaantiin haaraa Keeniyaa Wiiliyaam Ruutoon kaleessa yeroo kakuu raawwatan haasaa taasisan keessatti Itoophiyaatti nagaan akka bu'u, sochii pireezidaantiin duraanii Uhuruu Keeniyaataan jalqaban akka itti fufsiisan waliigaluu himaniiru. Biyyoonni kunneen hidhata biyyoota ollaa kaanirraa adda ta'e kan seenaa lolaa hin qabne akka qaban xiinxaltoonni himu. Mootummoota dhufanii darbaniitiin dhimmi guddaan jijjiiramu akka hin jiraannes dubbatu. Ministeera haajaa alaa Itoophiyaatti dubbii himaa dippiloomaasii uummataa fi Keeniyaatti ambaasaaddara duraanii Itoophiyaa kan turan Diinaa Muftii walitti dhufeenya Keeniyaa darbee fi dhufurratti yaada kana kennaniiru. Waayila koo Habtaamuu Xibabuutu dubbise. Biyyoota ollaa Itoophiyaa jiran keessaa biyyoonni haga ammaa karaa nagaatiin Itoophiyaa wajjin turan tokko Keeniyaadha. Biyyoota kaawwan, biyyoota ollaa kaawwan wajjin wal shakkuun ture, yeroo tokkotti walitti bu'uufaa ture. Fakkeenyaaf, Sumaalee wajjin walitti bu'iinsa ture. Sudaan wajjinis wal bir'aa ture. Haga ammaas wal bir'aan hin jira. Wal bir'achuu jechuudha, wal shakkuu. Keeniyaa wajjin haga ammaa seenaa Itoophiyaa fi Keeniyaa walitti dhufiinsa irratti walitti bu'iinsi hin turre. Daangaa fi achi jiru yeroo tokko tokko mul'achuu hin danda'a. Kun wanta guddaa akka biyyootti. Wanti walitti fideen qabu. Mee walitti dhufeenya gama tokkoffaa gama seekuriitiitiin jiru, lammaffaa immoo gama dippiloomaasii, akkasumas gama diinagdeetiin natti himamee, gama kanaan walitti hidhamiinsa akkamii qabu biyyaaleen lamaan kun? Innis dhugaadha. Lafti embasiin Itoophiyaa Keeniyaa keessa jiru State Houseitti karaa isaa wanta dingata ta'e otoo hin ta'in, fedhii mootummaa Keeniyaa, pirezidaantii Keeniyaa Jomo Keeniyaataa irraa ka'eeti jechuudha. Isin eessa deemtuu, fagoo deemuu qabu jenne, asuma taa'uu qabdan waan jedhu achitti lafti sun kenname jechuudha. Kunis waan tokko argisiisa. Dangaa biyyoota lachuu dhaaba Afrikaa keessa jiru isa jabeessuudhaafis hojii hojjetu jechuudha. IGAD keessas hojii hojjetu, IGAD cimsuudhaaf jechuudha. Gara qabeenyaaniitiinis haala adda addaatiin hojii daldaluudhaaf, haala adda addaan investimentii walitti fiduudhaan wanni yaalamaa jiru jira. Ifaa humna ifaa as jiru gara Keeniyaa erguudhaaf hojiin hojjetamaa jiru hin jira. Wanta mallattaa'ee jira. Yeroo gabaabaa keessatti ifaa gara ifaatiin walitti ta'iinsa hojii hojjetu jira jechuudha. Osoo walitti dhufiinsaa fi wal fakkeenya jira gara aadaatiin, gara afaaniitiin. So biyyoonni kun lamaan biyyoota baay'ee wajjin hojjetan jechuudha. Dhimma siyaasaa fi dippiloomaasii baha Afrikaa kan xiinxalan Abdullahi Booruu, imaammati haajaa alaa baay'een haasaa ergaa gaarii walii dabarsuun kan guutame ta'us, haala qabatamaan biyyoonni kunneen wal fayyaduu waan barbaadaniif sichi hariiroon isaanii akka jabaatu yaadu. Walitti hidhamiinsi dippiloomaasii kan jabaa fi seena qabeessa ta'e ittuu ni jabaata malee hin geeddaramu. Sababiinsaas biyyoota lameeniif bu'aa qabeessa waan ta'eef. Baankiiwwan, jaarmiyaalee inshuraansii fi dhaabbilee Keeniyaa baay'ee Itoophiyaatti dhiyootti arguu jalqabna. Biyyattiin waraanarra waan jirtuuf malee silaa dhaabonni kunneen kana dura jalqabu ture. Kun immoo Keeniyaafis Itoophiyaafis waan gaariidha. Itoophiyaan biyya uummata miiliyoona 100 ol qabdudha. Sun immoo Keeniyaaf gabaa guddaa yoo ta'u, Itoophiyaafis bu'aa buusa. Daldalli biyyoota lameenii guddachuu qaba. Itoophiyaan buufata doonii Mombaasaa fayyadamuu barbaadde. Karaan sanatti baasu Isiyooloo hanga Marsabit geessu asfaaltii ta'eera. Kana jechuun mi'a haala salphaa fi saffisa ta'een geejjibuun danda'amaa jechuudha. Itoophiyaan annisaa elektirikaa maddisiisuu gaafa jalqabdu biyyatti gurgurattuu barbaadde. Keeniyaan immoo irraa bituu dandeessi. Ofii oomishuu irra gatii gad aanaa yoo argatte jechuudha. Kunis Itoophiyaaf waan gaariidha. Kanaaf haala qabatama siyaasaa, dinagdee fi hariiroo guddinatti nama geessutu jira jechuudha. And it is ready for a takeoff. Odeessadhumaan, du'a giiftii Elizaabeet Lammaffaa hordofee guutummaa addunyaarraa aangoota biyyaatii hanga namoota dhuunfaatti gaddi itti dhagahamuu ergaa dabarsaa jiru. Biyyoota dur kolonii Biriitan turan keessaa hedduun isaanii ifatti du'a giiftii Elizaabeetitti gadduu ibsataniiru. Haa ta'u malee, giiftii Elizaabeet jajuun hunda biraa kan dhagahamu miti. Sirna kolonii Biriitishiin wal qabatee biyyoota Afrikaa keessatti giiftiitti irratti qeeqii dhiyaataa jiru baay'eedha. Galaanaa Balaayi. Duuti giiftii UK Elizaabeet Lammaffaa erga dhaga'amee gariin hammeenya bulchiinsa sirna koloniitu nutti yaadatamaa jedhu. Yakka dhalattoota biyyoota kolonii jala turanii irratti dalagame, saamicha hojiilee aartii fi bobboca biyyoota Afrikaa Lixaa, daayimandii Afrikaa Kibbaaf Indiyaa, akkasumas daldala garbaa fi hacuuccaa fa'aadha. Mootummaan Afrikaa Kibbaa ifatti gadduusaa yeroo ibsu, paartiin mormituu Economic Freedom Fighters Paartii jedhamu garuu du'a isheetiif warra gaddan keessaa akka hin taane beeksise. Bara bulchiinsaa ishee waggaa 70 keessatti yakka Biriiteenii fi maatiin ishee guutummaa addunyaa irratti raawwataniif dhiifama gaafattee hin beektuu jechuun paartichi qeeqee jira. Duuti ishee yeroo hamaa biyyi kunii fi Afrikaan keessa dabarte kan nu yaadachiisudhas jedha. Qeeqxonni warri kaan ammoo giiftittiin bara mootummaa isheetti reeffa namoota osoo sirna gita bittaa warra Biritish lolanii du'anii akka deebi'u gochuu qabdi turte jedhu. Keeniyaanonni fi lammiileen Afrikaa Kibbaa mataa gootota dhuma jaarraa 19ffaatti Keeniyaatti warraaqsa Naandii jedhamu hooggananii fi Afrikaa Kibbaatti ka bara 1835tti ajjeefamanii gaafataa jiru. Qabsaa'onni kunniin mataan isaanii akka waancaa mo'ichaatti fudhatamee Londanitti geeffamee ture. Keeniyaatti ajjeechaan gara jabinaa namoota warraaqsa Maa'u Maa'u keessatti hirmaatan irratti dalagames ni yaadatama. Dhaggeeffattoota keenya, sagantaa keenya har'aa goolabne. Odeessaalee dabalataaf marsariitii keenya mil'achuu dandeessu. Saganticha kan qopheesse Galaanaa Balaa yoo ta'u, kan isinii dhiyeesse immoo Firaa'ol Balaayidha. Boor sagantaa wal fakkaataan hanga walitti dachaanutti halkan gaarii qabaadha, nagaatti.